Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Anas Tube 20, asumaan YouTube keenya subscribe, like, share gochuudhaan nu gargaaraa isiniin jecha. Asiin faayila tokko kan shabakaa 20, 39 fi 60 irratti dalaguu qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Asumaan nu jala deemaa laaladhaadhaa, warri qabdan gabbuufadhaa, itti fayyadama. Asuma dhuftanii yaa taayaa toonaaliidha, honola asumaan seentan. Waan hin gabbuufadhee jiru no pinjeetiin seenan, honola isaan naa dalaguu jira agartaniimi. Warri hin qabne immoo, warri shabakaa isaan qabne, dura buufattaniiti as update tana dhooytan. Update bakka itti gadiitan, xarafa gadiitan dhooytanii online irra godhattan. Offline osoo hin taane online irra godhattanii shabakaa qabaachuu isin barbaachisa dura. San boodaan deebitaniiti moobaayilii 25, 60, 25, 39, 60 ta'etu irra dhawwattallaa. Hundi asirratti dalaga. Amma 25 qofaa itti yaala, garuu hin beekne sanii. Ka 39, ka 60 akiida dalaganii hin beekasanii. Asii waan hin dhaabee jiruuf, duraan isaan dalaga waan hin dhaabee jiruuf, ana update godhee isin garsiisa. Dalaysiisetti isin garsiisa, dhiifama. Waan oolaan. Irraa fayyadama. Oromoo xiiqa qaali, irraa fayyadama haala kanaanii. Akkasitti Anas Tube 20 subscribe, like, share godhuudhaan nu jajjabeessa.